Nooru harka fuunee daawwattoota keenya attam jirtu nagaan waaqayyo bakkuma isin jirtan maratti isiniif haa ta'u. Kun miidiyaa ODM dha kallattiidhaan biyya Ameerikaa keessaa magaalaa Cambridge kutaa Massachusetts jedhamu keessaa kan kallattiidhaan isinii darbaa jirudha. Har'a keessumaa addaa tokkoon toora irratti qabaa. Keessummaa koo kana baay'een keessan beektu wal barsiisuu nan barbaachisu. Aadde Saamiyaa Osmaan jedhamti daawwattoota keenya. Aadde Saamiyaa baga tole jettee miidiyaa Oromoo Digital Multimedia jedhu irratti kabaja guddaadhaan naaf dhiyaatte. Galatoomaa beekan ulfaadho darraa kanaa kan nuti itti fedduun si galatoomfadhanis. Egaa Aadde Saamiyaa keenya Aadde Saamiyaan eenyu eessatti dhalatte maal goote jedhee uummata Oromoo yoom nan beeksisa jedhee gowwummaa ta'a sababiinsa Oromoo ta'ee hamma ammaatti kan sin beekne waan hin jiraanneefi sanarratti yeroo koo gubuullee hin barbaachisu. Saamiyaan dheertuudha gabaabaadha kibbatti dhalatte lixatti dhalatte jechuurra gootittii keenya intala Oromoo sabboontitti hambaa du'arraa kan nuu haftee goota har'a lubbuun jirtu jenneedhuma akkasumatti jimulaadhumatti si beeksifna. Ammas irra deebi'een baga nagaadhaan naaf dhiyaatteen siin jedha. Yeroo baay'ee jecha afaan kee keessaa hin buuneef haasaa gootu keessatti qaama jaallatu tokko qabda. Qaamni sun immoo waraana bilisummaa Oromoo WBO jedhama. Mee WBOn kun siif maal siif oolee siif immoo maali? Maaliif akkas jaalalli guddaan gama WBO kanarraa si qabe Aadde Saamiyaa keenya? Fayyaa ta'ee beekan. Waan tokko kaniin gooto gaa'ennu mee wulii namni tokko nama kaayoon wareegame qofaan goota haa'ennu. Maaliif hedduu nama gooteenne dhumasaa harkaa waan jirruuf goonni hakaayoo isaa qabatee irra wareegame cufa. Nama arra gooteette boru gantuu ta'uu danda'a. Kana uummanni illee akka beeku goonni hakaayoo qabateef waan ganama manaa beef irbuu seene lafee fi dhiiga ganne qame san galmaan gahee karaa san irratti wareegameedha. Kan akkuma agartuu arra gooteettee boru mucucaatee bakka biraatti agartaa deebitee waa jechuun si ulfaata. Kanaaf abbaa fedhe taanaan dursinee goota kan jenneen dhumarra waan jennu dhabna. Waraanni bilisummaa Oromoo anaaf waan hedduudha. Maaliif jennaan bara 77 ijoollee taanee gaafa baanu seenaan biyyarraa itti bahee hojii wal qabadheeti. Tokko biyyarraa kan bahee sirna mootummaa Ziyaad Barreetii fi sirna Dargiiti. Mootummaan Ziyaad Barree lafa Oromiyaa qabachuu barbaada. Warri Habashaatis lafa Oromiyaa fudhachuu barbaadan. Ansilaan biyya tiyya abbaa biyyaa ta'e gaachana biyya tiyya daangaa naa tiisu qabaadhe warra lama ka biyya tiyya saamu jidduutti coqolamee qucaacamee biyyaan bahu ture. So akkumaan biyyaa bee biyya baqaa dhaqeen ganna xiqqoo booda ijoollee taanee waraana bilisummaa Oromoo qondaalota adda bilisummaa Oromoo agarree jechuudha. Jaalalti waraana bilisummaa Oromoodha achirraa. Namni biyya qabu namni goota qabu biyya qaba. Namni nama isaa wareegamu qabus gabrummaa jala kufullee gabrummaa jalatti hin hafu. Ka gabrummaa jalaa si baasu eenyu? Qaama siif wareegamee lubbuu qaalii siif dabarsan. Sanoo eenyu? WBO jedhama. WBO jechuun maali? Waraana bilisummaa Oromooti. Waraana uummata Oromoo bilisoomsu jechuudha. Uummata kanaaf dhaabbate. Kanaaf ansilaan biyya qabaadhee biyya ambaatti bara dhufaa dabran dabarsu ture biyya tiyya keessa taa'een qabbanaan jireenya gaarii haa qabaadhu haa dhabu hiyyummaa fi soorummaan san wahuma addunyaa keessa jiru hiyyeessa taateefis biyyatee keessatti rakkattu qabaataa taateefis biyyatee keessatti
hirrakkattu arra qabaataan keenyallee bakka qubatu hin qabu biyya keessatti ni ari'ama. Hiyyeessa keenya taatu akka ilmoo bineensaa olii gad deemee ajjeefamaa jira. Kanaaf waraanni bilisummaa Oromoodhaa waan cufa dura na'aan akka waan fardiidhaanaaf anaaf fardiidha. Yoggaan yoon guyyatti waraana bilisummaa Oromoo waggaa garii ija guduunfadhe jireenya isaanii fa'a akka isaan itti jiraatan fa'a arka odoon achi jirre qalbiidhaan jechuudha. Anamma kallattiin bashannanee jireenya akkanaa jiraadha. Amma isaan yeroo tan akkamii jiran yeroo nyaata dhiyeeffadhu anamma kanatti nyaadha paastaa ruuza biddeena ijoolleen san maal nyaachuu jirti. Gammoojjii san keessa an yeroo inni narroobe manattiin ol gala isaan laata maal jala jiran akkamii jiran maaliif anaa ja'anii uummata kanaa ja'aniiti. Yoo beekumsaati beekumsa qabu. Garaadhaaf hin bitamne, aangoodhaan hin bitamne, lubbuu takkitti sabaaf kannan. Kanaaf lubbuun isaanii waa hunda caala najjabduudha tanaaf waa hunda caala isaan jaalladha. Baay'ee galatoomi gaa. Waraana akkas jaallattu kanaaf immoo akkuma amma jette kana rakkina isaan keessa jiran yeroo nuti bishaan qulqulluu dhugnu corroqa dhugaa corroquma sana immoo dhabaa. Yeroo nuti mana keessa jiraannu isaan muka jala laastikii warri qabu laastikii xaxataa kanaachi bokkaan irratti dhumaa. Akkaataa akkasiitiin akka isaan jiraatanii suuraalee fi viidiyoon bakkee kana guutan mataansaa ragaa guddaadha jedheen kaa'a. Haa ta'u gaa amma yeroo dhiyeenya asitti immoo gaafoo taphajijaatti humna gargaarsa yookiin koree gargaarsa waboo idil addunyaa kan jedhu yookiin taaksi foorsii waan jedhu ijaartanii sanaafillee ati akka walitti qabaatti akka kaa'amtee waan kana akka sochoosaa jirtanidha. Mee waa'ee sanarraa nutti himi. Maa inni kaayyoonsaa maal gochuudhaafi waxabajjii waaree booda sa'aatii 2 akka Eastern Time'itti jechaadha. Akka kanattiin hubannoo kennuudhaaf jedhee beeksisa bahe tokko argeera. Filaayiriin keessan sooshaal miidiyaarra baay'ee akka malee deemaadha jira yeroo ammaa kana filaayiriin kun. Kanaaf maa inni waa'ee sanarraa mee Oromootti waan himtu yoo qabaatte nutti mi'aadde saamiyaa keenya. Waan kana hedduu keessan seenuu garuu uummata tokkoon kaasuu barbaada. Amajjii bara dabree yoo yaadattan ganna tokkoo fi waa dura hayyu dureen adda bilisummaa Oromoo Jaal Daawit Ibsaa waraana bilisummaa Oromoo uummata Oromootiif abbootii gadaa kannee. An kana booda karaa nagaatiiniin qabsaawaa waraanaan gaaraa qabu hin jiruu jee. Eega karaa nagaatiin qabsaawan gaafiin waraana bilisummaa Oromoon deebine. Gaafiin koosiin deebine. So waraanni bilisummaa Oromoo lolachuuf mirga qaba. Falmachuuf mirga qaba gaafiin san deebinitti. Eega dureen adda bilisummaa Oromoodhaa waraanaan hogganu hin qabu. Waraanni karaa nagaatiin hin dorgoma jee. Qaamni isaa dhaabbatu jiraachuudha qaba. Waraanni kun ijoollee teenya qaalii kaleessa qabsoo hidhannoo seente. Mootummaan shiftaa yeruma san gabbee shiftaa jechuun ni jalqabe ijoollee tana. So haga nuti jirrutti waraana kanaan shiftaan ja'amu jennee nuti hangi tokko dirqama kana fudhannee waraana kana cinaa dhaabbachuu qabna. Gargaaruu qabni jennee murteeffannee jechuudha. Kan hoggaa irraa qofa odoo hin tahin eega uummata Oromootiif kenname abbootii Oromootiif kenname abbootii gadaati kan dabarse je uummanni Oromoodhaa goottan isaanii kana waraana bilisummaa Oromoo bira dhaabbachuuf dirqama lammummaa qaban. Nama tokko lama miti namni Oromoodha je'e jechuudha. Odoo nama sii hidhate hin qabneehu akkanatti akka baalaa harcaa akka bineensaa dhumaa jirta. Silaa haga xiqqaa sii hidhatee socho'u kana hin qabaanne laata akkam taata. Nyaapni kun silaa akkam si godha. Kanaaf uummata Oromoo waraana bilisummaa Oromoo qabaachuun qaama isaa falmu qabaachuun murteessaadha. Maaliifin jee kana yoo agarte naannoo Amaaraa keessa namni hidhatee deema. Kan mootummaatii fi kan mootummaa hin ta'in. Bulchitoonni naannoo Amaaraa zinnaara hidhachuun Amaaraaf aadaadhaa jedhan. Amaaraaf boona jedhanii waggaa dhaadatan agarta. Affaaris akkasitti gandi Soomaalii keessa akkasi. Maaltu Oromoodhaaf haraam godhe hidhachuu? Maaliif Oromoorra cubbuu ta'u Oromoon gaafa hidhatu? Kanaaf nama hidhate qabaachuu dhibbarraa dhibba waan qabnuuf nama nu hidhatu sin dhabnee ni qabna. Warra nu hidhatee har'a falmaa gaggeessu jiru kana ni jirraa enne jireenya keenya agarsiisnee sabliin har'a keessa seenna kana keessaa bahuun nurra jira.
waan jedhu waraana bilisummaa Oromoo cinaa dhaabbachuuf murteeffanne jechuudha. Adde Saamiyaa egaa erga akkas jetta ta'e amma waa'ee barbaachisummaa waraanaa yaata akkasittiin ibsaa jirta. Haa ta'u malee yeroo ammaa kana keessatti qaamni kan amma biyya bulchaa jiru nama afaan Oromoo dubbatudha. Nama afaan keenya dubbatudha. Muummicha ministeeraatii kaasee kan waraana ajajuu kaasee. Kanaaf warri bosona jiranis immoo ijoollee Oromooti, ilmaan Oromooti. Kanaaf Oromoon walitti dhukaasuun barbaachisummaan isaa maalidha? Kanaaf karaa nageenyaa ta'een Oromoon biyya abbaa isaa irratti abbaa maaliif ta'uu hin dandeenye? Fakkeenyaaf akkan amma sanyii biyya aniifatama keessa jiru kana keessatti siivil muuvimentiidhaan karaadhuma qabsoo karaa nagaatiin warra gurraachotaa fidaniini waan baay'een sirreessan. Kanaaf eenyutu eenyu waraanaa? Ijoolleen warri aangoorra jiran ijoollee abbaa gadaati. Afaan Oromoo dubbatu. Inni bosona jiru na waraana jedha. Kanaaf eenyutu eenyu waraana kan jedhan jiru kanarratti deebiin kee maali Adde Saamiyaa? Warri kana jedhu warra fedhii dhuunfaa jala deemu. Warra fedhiin isaanii guunnaan fedhii sabaatiif dhimma hin qabne. Oromoon ajjeefamu, lafarraa buqqa'u, badu dhimma isaaniiti miti. Haga fedhiin isaanii guutamtee garaa isaanii haa jiru, baankii isaanii haa jiru, bakka jiraatan haa ta'u. Oromoon kan wal lolu nama wajjinii miti. Waraanni bilisummaa Oromoo nama wajjinii miti. Yoo dhiigaati Haayile Sillaaseenis Oromoo ture jedhan. Yoo dhiigaati Dargiinis Oromoodha ture jedhan. Sirna kan wajji wal lolu sirni bulchaa jiru kun Oromoo miidhaa jira moo Oromoodhaaf tolaa jira? Arra keessatti biyya san Oromoon akkuma dheengadda gurraachi asii karaarra poolisaan ajjeefamee warri dur nu bitaa turan akka adii biyya tana akti godhaa nuti akka gurraacha alaa bitamee galetti uummanni keenya dhumaa jira. Kanaaf hawajji wal lolu jirru Oromoodhaa miti. Oromooniif Oromoo rakkoo irraan qabu qabaateetis hin beeku. Sirna impaayera Habashaati. Ilmaan abbaa gadaa jedhan. Kurnee Labiyyaan ilma abbaa gadaatiif hin jenne. Ani ilma Oromootiif hin jenne. Maaliif waan inni hin jenne jettanii naaf hin galu. Kunuu mataan isaa cubbuudha. Oromoo fi Oromoo wal lologgaa jara kana dur paartii OPDO itti maqaa OJO san qaba. Arra maqaa sanuu lagatanii maali biqilaa fi hin jedhan. Oromoo jechuun akka waan saalfi akka waan qaanyitte jechuudha arra. An Oromoodhiif hin jechuun. Kanaaf ammallee warri akkas jiru dogoggora guddaadha. Oromooniif Oromoo wal loleen beeku, walis dhabeen beeku. Kan wajji wal lollu sirna Habashaa kan ganna 120 nurra diriiree arrallee caasaan isaa bifa haaraan Oromiyaa keessa caafsifamaa jirtu. Kun hiddi isaa ciramuutu irra jira. Kun hiddaan baduutu irra jira. Biyya san keessatti Oromoon saba tokko jiraachuu rakkoon qabu. Abbaa fedha hojii jiraata. Oromoon uummata hojii jiraachuu beeku. Ka alaa dhufeetu jibbanna keenyaaf nu hojii jiraachuu hin feene. Nuti garuu warri dhaloota biyyaa ilmaan biyyaa nama hammachuu hin dimu. Kanaaf uummanni biyya san keessa jiraatu yookaan Oromoo jaalatee hojii jiraachuu, yookaan jibbee hojii jiraachuu, yookaan kabajee hojii jiraachuu, yookaan jaalatee hojii jiraachuu. Nu tuffatanii nu hojii jiraachuu hin danda'an kana booda. Nu jibbanii nu hojii jiraachuu hin danda'an. Oromiyaan ammoo akkata Oromoo taate. Haga qabsaa waan jirutti numa mirkanaawa. Phiiphiin tana jaalattu jibbitu akkuma hadhaatti liqimsuuf teessi. Kanaaf nama tokko lama achi keessa deemu rakkoo teenyaa miti. Nuti itti deebina Adde Saamiyaa keenya sirna lolla erga jettee waa'ee sirna kanaas itti dhufuun keenya noolu. Yeroo ammaa kana keessatti mootummaan biyya bulchu mootummaan bilxiginnaa yookiin akkuma atuu jette kaleessa OPDO ture kuni yeroo ammaa kana keessatti loltoota gurguddaa amma kun kaleessa ijoolleen kan lixa wallaggaarraa taankiin fe'amee taankii gurguddaan konkolaataa hedduun meeshaan ammayyaa fe'ameera kan inni hawaasa keessa deemaa jiru. Waraanni bilisummaa Oromoo kun egaa kan inni ta'aa jiru lixa Oromiyaa qofa miti. Kibba Oromiyaattis akkuma kanadha. Gara giddu galeessaa akkasiis akkuma kanatti to'atee jira. Mootummaan kun yoo barbaade immoo xiyyaaraanis lola. Fakkeenyaaf Wallagga lixaa xiyyaaraan reebe bara kana keessa keessumaa bara jijjiiramaa as erga jedhamee keessa. Kanaaf mee waraana isa kamtu waraana isa akkamii qabaanne kanaaf immoo humna akkamii horanneetu mootummaan lafaaf qilleensarra waraana bilisummaa Oromoo loluu danda'u kana yookiin balleessuu danda'u kana injifachuu dandeenya jettaati Adde Saamiyaa keenya. Matan irratti riphee lolaa balleessuu hin dandeessu. Riphee lolaan tooftaa mataa isaa qaba. Tarkaanfii tarkaanfatu akkatti tarkaanfatu beeka.
dhukaasa banu yeroo diinni fedhu odoon ta'e yeroo ifii isaatii fedhu dhukaasa bana. Riphee lolaan. Riphee lolaa tokko leenjisuurra waraana mootummaa 100 leenjisuutu irra laafaadha. Meeshaan dilli isaan guuran meeshaa miti namaan loltu. Namaan lola. Meeshaan qorqorroodha. Meeqa agarre meeshaa gurguddoo kana magaalaa Jijjigaa keessa lafa kaa'e Somaaliyaatti harka kannee gaafa dargiitis. Dirqama meeshaa tanaa fi nama waliin fe'u jiran. Harkaa jirra meeshaan isaanii kataatu. Waraanni bilisummaa Oromoo dhugaadhaaf lola. Haqaaf lola. Mirgaaf lola. Warra meeshaa tan of horii itti kannanii odoo booyan lubbuu bahuun barbaanne achi geessanii baasaa jira mootummaan kun. Kanaaf kun waan nama yaaddeessuu miti. Abbaan fedhe ka meeshaa haga funyaanii qabu dargiin kan aadachaa baheewu dhuma irratti agarre. Mootummaa wayyaanee dhuma sii irratti agarre. Tunfanga tun utaalloo dhaa'uu takkaattis jennaan ni qotti. Itti rakkachuun namarra hin jiraatu. So waraana bilisummaa Oromoo biratti waan laafaadha. They will get their price. Ni beekan nama erganii tokko hin deebine. Eeyyee wanti baay'een akkasuma jedhamaa jira. Gadi hin ergama malee wanti loltoonnis ol deebi'aan jiranii jedhama. Garuu wanta liqimsus hin beeknu ta'ee halkan xiyyaaraan ol dachaasu ta'es wanti isaallee hin beekamu. Garuu mootummaan mootummaadha dhageessi argitee maallaqa qaba biyya alaarraa maallaqa kadhata meeshaa jabanaa adda addaa addunyaarraa bita kanaachi riisoorsii Oromiyaan qabdu hunda gurguree gibira sabarraa funaanee taankii bita jeettii bita waan adda addaa bita mootummaa akkasittiin humnoomee bosona irratti asii gadi dhukaasuu danda'u egaa waraanni bilisummaa Oromoo tole haa ta'u akkuma jettetti fudhee kan biraa kan yeroo ammaa kana ajjeechaan Oromiyaa keessa akka jiru hinuma beekna walii wajjinu ilmi Oromoo tokko baratee eebbifamee mormaacitee bakkeetti akka yeroo inni gatamu abbaa manaa fi haati manaa yeroo itti balbala irratti yookiin rasaasaan waadaman maatii keessa haadha mucaa hootu mucaa waggaa tokkoo gadi ijoollee afurraa ajjeesuun rasaasaan tumuun wantoonni akkasii kun baay'inaan adeema lakkoofsa hin qabu. Kanaaf amma gaa waraana jette waraana nu barbaachisaa jette amma dhiyeenya kana ammoo ajajni tokko baheera fincilli guddaan tokko Oromoon galaana irra dhangalaana maqaa jedhuun qabsoo kana xumura itti gochuu qabna. Yeroon kun yeroo xumuraati. Humni bosonaaf humni qeerroo kun wal simatee injifannoo kana dhugoomsuu qabaa kan jedhudha. Amma gammee gama dinagdeetiin akkamittiin irratti hojjetaa jirtu keessumattuu diyaaspooraa keessatti yeroo dheeraadhaaf hamatamaa kan ture waraana isaatiif Oromoon hin buusa garuu dhuguma waraana gaa'ii maallaqi kun kan jedhuu fi isatti dabalee immoo kan si gaafadhu Oromoon amma waraana isaa nan gargaara utuu jedhe reekoo dhiisee waraana gargaara laaqana koo waraana kootiifan kenna bilisoomuun barbaada utuu jedhe eessaan arjoomuu danda'a karaan inni ittiin arjoomu kun immoo hammam amansiisaadha adda isaa. Gaarii waan gaariitti wanni tokko hanga mana keen dhufne laalaa siin beeytu gaafa ollaa keen hodhooytu olluma keessan turtee irraa deebitii seeta. Arra dhiinii fi laalaan mana Oromoo tokko seenaa jira. Deengadda gaafa qeellam keessatti wallagga afran akkasi dhawaa ture Oromoonni kan nu dhufaan seene. Akkanuma bilisoomnee taa'an seene. Garuu wallagga irraa kee haga Harargee guutuu Boorana Arsii Shawaa Jiddugala Tuulama irra garagalaa jira jechuudha mootummaan kun. Kun maal si garsiisa ummata tokko gaafa cabsuu dadhabdu keessaafuu warroonni Habashaa kun Oromoo maal godhuu duriis taanaan arraas jilbiiffachiisuu yookaan harka kannachiisuu Oromoon harkan kannu malee harkan kannu bada. Oromoon harkan kannu dulbuun keessaa bahaa jirtuu dhidhiitata. Maal godha hayyuusaa ajjeesa balleessa. Beekaasaa balleessa. Dubartiisaa balleessa. Ijoollee xixiqqoo ol yaatu namni silaa dhaloota ol deemu guddisa malee muka karaarra been dhaabu. Mootummaan biyya tanaa ilmoo qacalee fixee muka ala dhaabuudha. Mootummaa namaa vaaliyuu hin qabne baala dhaabu malee jechuudha. Oromoorra baala saniitu irra vaaliyuu qabe jechuudha. Biyya san yoo laalte dhukkuba koronaa caala kan nama fixaa jiru mootummaadha. Koronaan eega dhufe nama 16 fixe. Eega Amnesty International labsii san baase booda nama meeqaa du'e. Harargee keessatti
qaaman beeyneen dhawame jedhamee isnaayipar Oromuma qofa dha'u nama biraan dha'uu bar. Saba biraan dha'u Soomaaliin dha'u, Habashootan dha'u, Adareen dha'u, Hararii Oromuma qofarra bu'a. Kanaan leenji'ee guutummaa keessa jira. Kun maali? Sodaa sin neqanii akka ati konfidensi hin qabaanne, akka ati shororkoolite mootummaa tanatti harka kennatudha. Bulchitoota naannaa horiitti kennanii amma bulchaan tokko faan irraa warra mootummaa garagalchuu deemu qabne jira. Ijoollee 4-5 ganda keessa waliin dhuftee asooyituu mootummaa garagalchaa. Hangana takka uummanni kun gabbu oodhe jechuudha. Hangana takka lubbuu Oromoo qoosaa jiran. Magaalaa Finfinneetti Oromticha makiinaa keessatti ableedhaan diranii ajjeesan. Ableenis Oromuma ajjeefti. Mana hakima leenca gurraachatti agarti. Sanumaatti eengadda viidiyoo ati gadhiifte tokko laaluun dadhabee mucaa miilli akkas ta'e. Oromuma jechuudha kan miillinis dhabu. Kun ta'e je'ee Korneel Abiyyi Ahmadii fi Habashoonni ifii marse pirezidaantii qabi. Aqabe higgee baananii qabi. Cufti walii galanii waan Oromoorra murteessan. Genocide against Oromoo kan murtaa'e kun sirna mootummaa saniin jechuudha. Kana maaltu si garsiisa? Gaafa Amnesty International waraqaa san baasuu deemu mootummootaa fi maqaa gaafate cufa dhawee ture qaamota gaafate. Mootummaan naannawa Habashaadhaa, naannawa Amaaraa odoo mootummaa federaalaa quban qabne deebii kanneetti amantaa. Mootummaan naannoo Amaaraa akka deebii kan nu godhaniiti akka yakka jalaa ba'uuf warroota Oromiyaa akka hin kennine dhorkan jechuudha. Kanaaf Oromoon ammallee guyyaarraan dhumaa jirti. Guyyaarraan mana keetti dhumuurra falma dhuuduu hin jaalan Oromoodhaan. Duuti siin ooltu mana jiraattu seenanii si ajjeesan. Karaarra deemtuu dhawanii si ajjeesan. Du'a seenaa qabdu du'i teesseen eeggatin ni jira seera addunyaa keessa self defense. Namni yoo dhufee siin dhawa jeefirraa dhooyita. Kanaaf kasi bulchaa jiru diina Tigree caale. Diina hamaadha. Tigreen qabeenya keetiin haa ta'in dubbatiin jettee dhooysan nu ajjeesaa turte malee afaan keetiif aadaan kee eenyummaan kee habadu jettee akka bineensaa karaarra nuun fidnee bara. Warra kalee Tigree hojii Oromoo fixeetu ka tokko seeraan dhiyaatin. Muktaar Kadir nama 500 bishooftutti seeraan dhiyaanne. Eenyu Dassaalany Hayilamaariyaam Dassaalany fincila qeeroo 15 lumte isa ka geggeessaa ture seeraan dhiyaanne all these criminals. Jara kana ammallee waliyaamee Oromoo fixaa jira jechuudha. Mirgi dubartoota Oromoodhaa akkana sarbamaa jira. Amma duratti ni yaada yeroo ganna 4 dura ta'a European Union keessatti mirga dubartootaatiif carraan nu kennamteetiin achi dhaqe. Gaafa dubartoonni Oromoo 1000 maneedhaa keessa turan. Billi gidiraa san irra gaggeeffamaa ture jechuudha. Arraa sadarkaa addunyaatti mirga dubartoota Oromoo ka biyya san keessa sarbamaa jiruuf mirga dubartoota addunyaa irratti iyyannee mootummaan kun saaxilamuudha qabu. Kun mootummaadhaa miti. Kanneen kirminaaloota, kanneen shiftoota. Prime Minister Kaifinjo Kurneeltichi bar jecha afaan saatiin haasawaa jiruutu ragaadhaa bara kenni Oromoo genocide gaggeessaa jiru. Kanaaf an ammallee onni ninjo Oromootaan mana kondominiumii tokko jettee 100,000 fi makiinaa tokkoof jettee saba Oromoo guddaa kanan sablisin. Sabni tokko haga sabni addunyaa tanarra jirutti haga guyyaa qiyaamaa hajaan dhufutti ni jiraata sabni Oromoo. Namni ni dhuma. Annin deema sabni Oromoo garuu haga sabni jiraatu jiraata. Ganna 78 caala kaniin hin jiraanneef sanuu yoon carraa arkadde saba Oromoo gurgurachuun narra hin jiraatu. Bara tokko itti beekan kaaseeta sadiitu beeka. Kaaseeta Qamar Yusuf Nuuf Gobanaa Elemoo Ali. Kaaseeta arra guyyaan ka Oromootii jedhuu fi carcar xirro jedhuu fi qara billawni koo ka jedhu ka Qamar. Namni jalqaba kaaseessa magaala Jabuutitti arkate ana. Arra ni jira ragaadhaaf Kanadaa kan hiriyoonni hiyyeedduun. Kana kaaseeta kana nama Soomaalii kan mana muuziqaa qabutti dhaqixee ijoolleen kaaseeta akkanaatiin dhufee jedhaniin. Namichi kun halkan 9 PM akka lakkoofsa biyya tana mana keenya na dhufe. Kaasee tokkorra 50 sii kan naanaa kan ni jee. Jireenya baqaa keessaan jira furnoo fi shaayii nyaanna sitti mul'atu. Lakkiin kan nuun jeen.
Hiriyoonni hokkaal gaarii kana jiran. Sagalee bilisummaa Oromoo amma dhaggeeffachaa ture laata sagalee irra kaayanii kaaseeta kana jee. Halkan garaa jala kayyadhee rafa ture kaaseeta sana. Silaan jireenya rakkoo akkasii 150 jechuun maallaqa xiqqaadhaan farankaa Jabuutiitti. An akka nama walliftoota sanis ganee kaayoo waan kanaatis ganeeti jechuudha. Walliftoonni sayyoo gurguratan anaaf injifannoodha. Dhaabni yeroo sayyoo gurgurate anaaf humna Oromoo dabala. Garuu an akka dhuunfaatti gurguradhee garaa kiyyaaf je'ee maqaa badaan du'uurra goota tahanii qulqullummaadhaan du'uudha. Ilmi namaa maqaa badaan du'uun irra hin jiraatu. Mataan du'uudha irra filatta. Har'a garuu yeroo itti wanni cuftee argamu kanatti lubbuu ilma Oromoo fuutee koondominiyeemii tokkoon jijjiiruun yakka seenaa jalaa nama hin baafne sammuun teetillee nagee harkattee boqattee hin jiraattu jechuudha. Fayyaa ta'e beeku. Oromoo adda saamiyaa keenya erga waan kana kaastee keessumattuu waan dantaatiin amma sila yeroo dubbatte waa'ee naannoo Amaaraatti Amaarri hidhataa jira yakka hin taane Somaaleen hidhataa jira yakka hin taane. Gara kan keenyaatti yoo fudhattee ilaalte kumati beektu waraana keenya isuma qabnullee kan bosona dhaqee hiikachiise warrootuma nuti Oromoodha warrootuma nuti aktivistiidha ija keenyadha maalidha hooggantoota keenyadha liideroota Oromooti warra jennu turre. Oromoon walii isaa irratti kana hojjetu. Yeroo ammaa kana immoo mootummaan kun dantaa adda addaatiin warroota kaleessa qabsoo keessatti qabsoo sagalee isaaniitiin achi wannoo jechaa jiran akkuma tamma jettu kondominiyeemii jala kaa'uudhaan lafa bocoqee itti kennuudhaan sibiila oofamtu kana bitee harka keessa kaa'uudhaan yeroo ammaa kana Oromoo adda addaa akkaataa akkasiitiin adda addaa yeroo itti sagalee Oromoo adda qoodutu argamaa jira. Isa achi isa biyya keessaa iyyuu miti. Kan immoo wal qabatee immoo yeroo ammaa kana hooggantoonni Oromoo hidhamaa jiru. Keessumattuu warri adda bilisummaa Oromootti shakkaman dookumentarii kijibaarraa ati argite sana hin argita as baasanii yeroo itti poolisiin garee mootummaa ta'ee biyyaatti jiraattu kana keessaa poolisiin gara uummataati malee garee paartii tokkoo miti kan biyyaatti yeroo inni itti as ba'ee akkaataa inni itti mootummaa sana teeker godhu sana waan hunda ilaalaa turteetta. So yeroo itti waan akkasii burjaajii akkasii kana keessatti attamitti tarkaanfannee waraana keenya waraana bilisummaa Oromoo deeggaruu dandeenya jettee abdattaati. Akka biyyaatti keessumaa roorroo biyya jiru sana ilaalte. Oromoon akkuma dheengadde Oromoo sadii qabsaawaa karaa qabsaawaa garaatii fi qabsaawaa haqaati. Qabsaawaan haqaa haga Jibriillee yoo qallate dhugaan bakka itti waliif fidduu jira. Bakka itti wajjin hojjetu jira. Oromoon garaatii sanga deemu deemee garaasaa harkannaan. Oromoon karaas egzitii harkannaan sirraa hafa. Garuu hammoo maali dhugaa qabu san Oromoo qabsaawaa dhugaa hanga Jibrii qallatu saniitu moo yeroo hunda jechuudha. San shakkii tokko hin qabu. Seenaa qabsoo bilisummaa Oromoo waggaa dhageenyu haala isiin keessa dabartee fi keessa hojjechaa turanii fi haala irraa waggaa laaltu akkitti nama nakkitti waan hojjetan laafaadha. Laafaadha. Fakkeenya dookumentarii jetti waan biraatii miti waan amma Amnesty International gabaase. Deemanii ummata amma inni gabaase kana cufa waraana shaneetiin nu ajjeesa jedhanii waraabanii gadhiisuuf deeman. Waa'uma kana Tigreen godhaa ture. You will see very soon in 1-2 weeks gadhiisuuf deeman. Warroota amma mootummaa kana nuun jeeja'u kana cufa lakki mootummaa miti waraana hidhatee deemuutu waan ni qaban waan dhaalan qaban Tigrootarraa. Tokko hanna dhaalan kan kijiba dhaalan. Sadaffaa iftahuu hin danda'an sababni isaa kaayoo Oromummaati irratti hin ijaaramne. Hadooddii Oromummaati irratti hin ijaaramne. Quuqamiinsa Oromummaati irratti hin ijaaramne. Hattuu namni walii qabattee ergachuudhaaf jaareedha. Somaal baran abbaa isaanii san jala hannaa fi hijibaa fi ajjechaadha baran. Gaafa aangoo dhufanii sanuma itti fufan jechuudha. Kun naman ajaa'ibsiisu. Warri makkana garaadhaa bitamu horiidhaaf bitamu kun trust me. Gaafa Oromiyaa walaba taatellee akkanaan dhabamu. Gaafa walaboomne bilisoomne nu lakki bilisummaan tunnuun taane walabummaan tunnuun taane jecha diinoo hojjetu sunuma jiraata. Kun waan maaliif aaduma ilma namaa amma biyyatame agartee warri gurguddaan biyyoonni gurguddaan kun akkatti hojjetan lagallaali. Numa jira kun uumaa ilma namaa keessa. Ammoo jarri kun lakkoo isaan haga firii bishingaan gahan. Haga firii bishingaa. Lakkoo isaan hedduu xiqqoodha. Waan miidhan ni miidhan. Ammoo miidhaa san akkuma duri na miidhe jee qaamni taa'uuf hin jiruuni.
Wanni tokko qooshaan hoggaa baatee baarreessan cuqqaallee irraa darbiti. Galaanni sirraan gara galaan warraayisa sirra gara galu akkasi dhoohee baha jechuudha. Maaltu dhoosa? Dila suuraa irraa agarru kanaatu dhoosa. Dhiiga ilmaan Oromoo saree hanqate. Akka baalaa urgufamaa jiru. Mana cufa hoggaa seeni. Maaliin eega je'eeti namni odoon jaalanne lubbuusaa tana ibiddaaf kanne jechuudha. Warroonni biyyoonni gurguddatan biyyoonni Arabaa kun akkana ganamaa galgal guban jaalataniiti miti. Hoggaa danfee irraan balaqe waan godhu dhabanii akka rabbiin ifin ajjeesinaa je'etti if ajjeesan jechuudha. Karaa hamaa irratti. Jaalateen ta'u namni hoggaa ukkamame akkas ta'a. Hoggaa gabrummaan akka malee isa miidhe akkas ta'a. Kanaaf ammallee karaan itti gargaaramu, karaan waraanni bilisummaa Oromoo itti gargaaramu, wal mariyaan na bal'inaan. Waliin gabbaan. Gara dhumaatti karaa ittiin daandii ittiin waraanni kun gargaaramu ammallee gara dhumaatti si gaafachuun koo hin oolu. Sababiin isaa waan ifa ta'e tokko argatee uummatichi akka irratti hirmaannaa taasisuuf. Akkuma ati beektu diyaaspooraa keessa kan jiru uummanni Oromoo bal'aatu addunyaa kanarra faca'ee jira. Ala yooduma iddoo muraasa maqaa dhoofnee Afrikaa keessa kaanee Awurooppaa hunda keessa Awustiraaliyaa, Kanaadaa, Ameerikaa dabalatee addunyaa guutuu Oromoon haa xinnaatu haa guddatu iddoo adda addaa jira. Oromoon kun immoo nan gargaara utuu jedhee tokkoffaa waa tokkoon si agarsiisa. Diyaaspooraa keessaa ilaalchota adda addaa har'ayyuu baay'een namoonni haasaa isaan godhan koomunitii adda addaa keessatti daawwataan jira. Nuti akka bakkee kanaatti ilaalaa jirra. Kaleessuma kaleessaa as Waashingten DC'tti koomunitii Oromooti yookiin hawaasa naannoo koomunitii jiru hawaasa keenya Oromootu haala yeroo ammaa kana biyyi keenya keessa jiru irratti marii wal waamanii. Marii wal waamaniitu waan baay'ee erga dhaggeeffadhee booda yaada laman argechi keessa. Yaada nama tokkoon sii kaasa. Yaada kabajamaa aktivistii keenyaa Dr. Heenok Gabbisaan sii kaasa achirratti kan inni jedhe. Erga mari'atanii booda hayyuun kun maal jedhee sagalee masaarraa word by word kan hin barreessee ofii kootiin dhaggeeffadhe kana ilaa jara keenya jedhe amma jedhe waggaa lama dura diinni keenya define deedha jedhe afaanuma inni jedheen hin jira jechuun beekamaadha jechuusaa. Haa ta'u sababiinsaa isaa as garuu diina hin qabu Oromoon jedhe fakkeenyaaf jedhe kan waraana ajajaa jiru ilma keenya sabboonticha Oromoo obbo Lammaa Magarsaadha. Kanaaf amma diina hin qabnu kan jedhu jira biyya alaa kana keessa fakkeenyaaf kan akka Dr. Heenok. Dr. Heenok sanumatti dabalee kaleessa maal jedha koomunitii irratti lolli Oromoo dur illiitii wal lola tureere. Illiitii isuma inni jedhee word by wordiin barreesse. Illiititu wal lola jechuun hayyootatu wal lola warra mataa mataarra jirantu har'a garuu illiitii miti kan wal lolaa jiru har'a uummatatu wal lolaa jira jedhe fakkeenyaaf jedhee fakkeenya kenne fakkeenyaaf jedhe uummanni keenya Wallaggaa jedhe giddugala Oromiyaatti aksentii isaanii yookiin haala isaaniitti sagaleessanii adamsamaniitu mana hidhaatti guuramu. Kanaaf uummata giddugalaa fi uummata Wallaggaatu wal lolaa. Wallolichi kun Oromoof Oromoo gidduudha malee diina qabaannee diinaaf diina gidduu miti kan jedhu fakkeenyaaf ilaalcha illiitota ilaalcha doktoroota keenyaatu jira biyya alaa kana keessa. Karaa kan biraatiin immoo isin immoo warra amma taaksii foorsii yookiin deeggarsa waraanaa idil addunyaa kanarratti immoo isin immoo lakki diina qabnaa diinni keenya sirnaa jechaa jirtu. Akkamittiin waan kana walitti araarsinee waraana keenya kana deeggarree salphina keessa jiru keessaa baana adda saamiyaa. Ammoo kanan achumaan si gaafachaa jiru diina inni kaa qabnaa har'a diinni diifaandi ta'e har'a waggaa lamaa as dhuguma qabnaa bara jijjiiramaa kana keessa akkuma hayyuun kun jedhe. Akkuma kana immoo yeroo duraa illiitiin wal lola har'a dhuguma Oromoof Oromootu wal lolaa jira gandaaf wannoo jedhe kanarratti mee yaada kee akka Oromoo tokkooti. Takkaatu lamaa fi macha wal loluu nagarri. Itu humbanna wal lolu nagarre sikkoo manda wal lolu nagarre raayyaa saba wal lolu nagarre goonaa goon wal lolu nagarre haa walin lolchiisaa jiru ijoollee sirna biltsiginnaati
sirna biltsiginnaa sirna nuti wajjin loluu deemnu kanaatu horiidhaan nama bitee ijoollee Oromoo walirra duulchisaa jira. Oromoo walirratti hin duulle, walirra duute malee, waliin duute malee. Lammaa Magarsaa raayyaa itti gaafatamaa raayyaa biyyaati. Akka saanaan lammaatu uummata Oromoo lafarraa duguugu jiraa'u haa. Gabbahee yookaan dhiisaa yookaan fixaa jeemaan labsine Oromoodhaaf. Itti gaafatamaa raayyaa ittisa biyyaa jiran takkaa isaa gabbahee dubbatu nagarre. Hamuree murteessu falaac qoraaciin kurneelticha. Kalabsuus kurneelticha. Inumaagaa inni santaanaan dhiiga uummata Oromoo gaafachuudhaaf laafaadhaa karaa laafaadha. Ammoo warri arrallee Oromoo fi Oromoon waliin lollee jiru warra burjaajii biraa Oromoo keessa fiduu deemu. Warra ammallee qaama tokko qabatee qaama tokko mormee Oromoo ifa baasuu odoon ta'in Oromoo ammallee dukkana keessa deebisuu deemu. Oromoo bilisoomsuu odoon ta'in ammallee Oromoo gadadoo gad deebisuu deemu jechuudha. Kanaaf rakkoon keenya daasbooraa kanatti warrootuma sirna Tigree kana keessa baratanii ala kana faca'anii rakkoon. Warri sirna Tigree dura baratan rakkoon qaban. Warruma sirna kana keessa baratanii rakkoo qabu. Bilisummaan Oromoo ta'uu dhugaadhaa. Dhiiga ilmaan Oromootiin inumaa Oromiyaa Republic of Oromiyaan secuur ta'uu qabdi kana booda. Baqataan kalee iskoolaariin Tigreen alatti ergite qabsoo Oromootirra murteessuu hin danda'u kana booda. Sababni isaa dhiigaa itti ganneqamaa jira, lafee itti cabaa jira. Haadhaatu ilmoo itti dhabaa jira. Ilmaanii haadha itti dhabaa jira, ilmaanii abbaa itti dhabaa jira. As ifii ta'anii dalagatanii qoosaa Oromoo fi Oromoo waliin lolle, illiitii wal lolle, duriis Habashoota sirna Habashaatii wajjin loluu turre. Habashaa hoggaanjoo Habashoota wajjin akka nama rakkoon qabu. Sirni isaan deemaniin garuu sirna Oromoo hundeedhaan balleessu waan ta'eef sirni kuruneeltichi hundeemuunis sirna san waan ta'eef sirna sanii wajjin lolle. Oromoon diina ni qaba. Yoo diina hin qabaanne maaliif Oromoon akkana dhumu? Maalubbuun Oromoo muramee mataan Oromoon lafarra akka kubbaa ta'a? Mahaati Oromoo ooyiruu keessa rasaa isaan dhabamti? Maaliif ilmi Oromoo makiinaa keessatti ableedhaan dirama? Eenyu reeqa kana godhaa jiru diina waan ta'in? Bari immoo intalti Oromoo Xuquran Bassaatti ajjeefamtee haadhaan sabri hin jenne erbal kantiibaa magaalaa itti aanan kantiibaa magaalaa Finfinnee. Gaafa Habashoota irraa qeensii cabe badhaqee jilba qabatee huccuu gurraattii uffatee booyaa. Bari inni itti gaafatama lubbuun yoo tanaatiif. Lubbuun Oromoo akkanatti uffatamtee naftu. Lubbuun Oromoo akkanattis rafistee naftu. Henook karaa gabaabaa yoo aangoo dhufuu barbaade san jechuu danda'a. But it's gonna be his dream. Abjuu isaatti lammaan fi Abiyyi garaagarummaan qaban. Garaagarummaan qaban. Lammaan yoo dhugatti Oromoodhaaf dhimmatee Maammoo Muzammil dhugaa dubbatee fannifame. Haqa falmatee. Taaddee Birruu haqa falmatee fannifame. Hayilee Fidaa haqa falmatee fannifame. Lammaa Magarsaa Gabbee haqa Oromoo dubbateen ajjeefame. Amma fidanii lammaadhaan uummata ammaas gooloo biraa fawaanni biraa irra kaayuu barbaadan hurree biraa uummanni Oromoo beekutu irra jira. Lammaa fi Abiyyi garaagarummaan qaban. Inuma Abiyyi turra wayyaadhaa'u. The reason I say that Abiyyi ifa bahee Oromoodhaan siin ajjeesa, siin gabroomsa, siin habasheessa, afaan keen balleessa, daangaa keen balleessa jechaanii itti himaa bee. Lammaan garuu kan dhaggeeffan uummata keenya gooftaan keenya afaan deemaanii uummata keenya gabrummaa inni keessaa bahuudhaaf yeroo fudhatu jala neeqe. Kanaaf lammaanuu in my vision akkaan arkutti lammaanuu diina qabsoo Oromooti fi diina uummata Oromooti. They challenge ana godhanii asirratti. Maaliif lubbuun namaa qoosaadhaa miti beekan. Har'a haadhaatu ulaa cufatee ilmoo ergattuu dhabee jira. Haadhaa amma meeqarraa filaffee ilmaan si barsiifattee har'a na xoora gaafeettu mana dukkanaatti hafeeta. Har'a Oromoon mana irra gubateeti bakka seenu dhabee ala ta'a. Har'a haadhaa ilmaan lama bakka takkatti ajjeefamee awwaallachaa jira. Haadhaan mana hidhaa ilmaan kiyyaan gaafadha jee reefkatti itti dhaqaa jira. Are we joking? Dhiiga namarra qumaara taphachuu barbaanna?
dhiiga Oromoo irra aangoo barbaanna. Ifi bakka sanaa if keenyu. Dardara kiyya lameen kanarra rasaasni waan jalaa fuudhe. Jireenyi kiyya maal ta'a? Akkasitti alaalu. Ilmaan kiyya keessaa warra rasaas diinaatiin kute. Ilmaan kiyya kun akkamii jiraatan? Maaliif bakka uummata sanii if keenya hin laalle? Arrallee qabsoo Oromoo afaan faajjeessuudhaaf raabaadorii nambartuu taanee dacha'aa jirra. Kanaaf waraanni bilisummaa Oromoo qophaawee qabsoo isaa ta dhiigatti gad naqu jiru ta lafee itti cabsaa jiru eeggachuu danda'uudha qaba. Baay'ee gaarii. Baay'ee ulfaadhu adde Saamiyaa. Egaan amma immoo kanan si gaafadhu adde Saamiyaa gara xumuraatti fideera gaaffii koo obsa keetiif baay'ee guddoon si galateeffadha maqaa daawwattoota koo kanaatiin. Yoo amma waraana bilisummaa Oromoo gargaaruu keessatti yeroo baay'ee kan namni komataa ture leadership irratti namoota walitti nama qaban. Amma immoo koree gargaarsaa waboo idil addunyaatu dhaabatee nuun jechaa jirtu taaksii foorsii kanatu. Inni kun haala kamiin seeratti cimsatee fakkeenyaaf biyyoota ollaa akka Eertiraa bilisoomteef waggaa 28 dura biyya ishee bilisoomsatte kanarraa fakkeenya fudhachuudhaan akkam gootaniitu seera jabaataa tokko akkatti Oromoon daatabeezii tokko keessatti to'atamee boriftaan Oromiyaan bilisoomuu ishee hin oolu. Kanaaf haala kamiin barataadhaa ka'ee Oromoo ta'e biyya sana dachee sana irratti gaaf tokko dhaqeen miillaan ejjedha jedhuuf seera akkamii baastanii akkaataa akkamiitiin immoo abbaa qabeenyaas haa ta'u daa'ima waggaa 5 haa ta'u maanguddoo waggaa 80 haa ta'u haala kamiin waraana isaatiif akkaataa inni itti dirqamumaanuu jaalalaan utuu hin taane dirqamumaanuu akkaataa inni itti gumaachuu danda'u maal lafaa qabdu tokkoffaa hooggantoonni keessan warri ijaaramtuun kun hammam Oromoodhaaf amanamtu isin eenyu lammata immoo waan isin amanamaa jaarsa amanamaa isin qabdan waraanni keenya akka gargaaramuudhaaf kan lafaa qabdan kan amma dubbattu jira moo gaafa waxabajjii jaatti kan dabarfattu haasaa kana. Tokko amanamaan rabbuma tokkicha. Ilmi namaa garuu hanga danda'utti amanamaa ta'uudha qaba. Galfata nyaachuun irra hin jiraatu. Amanaa nyaachuun irra hin jiraatu. Maqaa dhiigaatiin horii kana guurta maqaa waraana bilisummaa Oromootiin guurta. Yoo balleessa siifuu boqonnaan kannu. Koreen keenya kan hojii jiru waan bakka cufarraa guurama wal to'anna. Wal to'anna hoogganoonni waraanaa nuuf mirkaneessa waan erginu. Karaan ergina karas erginee miti. Nuuf mirkaneessan. Waan amma ati jette kana godhuudhaaf amma karaarra jirra. Fakkeenya magaalaan an jiru tana Oromoo 40,000 jira. Ji'oota 3-4 dhufu kana keessatti eenyu dirqama kana fudhataa galmeeffachaa eenyu dirqama kana didaa galmeeffachaa deemna. Maaliif sabni tokko gabrummaa jalatti nafu ni baha. Boru wal nu taajjabsiisa. Biyyatee yoo dirqama jiru baate gaafa biitisa walaboomte biyyaan qabeettee dheeyta. Biyya irra qoodan kanneen garaa kamiin sammuu kamiin akka dheeyxuu naaf hin galu. Hoggaa garii maal nagootaniin takka ni jira Oromoo keessa ni jira. Ammoo san karaa wal qabsiisuutu nurra jira. Maaliif karaa wal qabsiifna? Haala warri bilxiginnaa deemuun kana uummanni Oromoo arkaa jira. Habashoonni guyyatti mootummaaf ammana baafne ji'atti ammana baafne hoggaa jedhan mootummaa shiftaa kana jaalataniiti miti. Sirna isaanii gadhaabaaf waan jiruuf. Afaan isaanii bakka durirraa ka'e deebisaaf waan jiruuf. Finfinnee tasaanii moggaasuudhaaf waan hawwii qabuuf. Finfinnee fi lafa Amaaraa waliin banuuf hawwii waan qabuuf. Sabboonummaa Oromooniin caccabsa jedhamu waadaa isaan galee fi isa gargaaruu jiran malee jaalataniiti miti. Nuti immoo waan kana goonu jaalannee odoo ta'in dirqamaani. Sababni isaa waaniin amma je'e kana cufarraa dandamachuudhaaf. Ilmi namaa nama ta'ee jiraachuuf dura seenaa tiyya beekuun narra jira. An Oromoodha. Oromoon maali? Oromoon eessaa dhufe? Seenaan Oromoo maal fakkaata? Afaan Oromoo maali? Aadaan Oromoo maali? Afaan seenaa aadaa ta'e beekne hin qabaanne ati Oromoo ta'uu hin dandeessu. Dandeessullee hamma saquufin hin qabaatu. Eenyummaan kee kabajas yoo addunyaa irrattis. Amma ala kanatti irreessa gaafa kabajnu faranjoonni naannawaa nuti jirru Oromoo Thanksgiving jedhanii dhufan.
kubbaa gaafa waan ni goonu kubbaa Oromoo jedhanii dhufan halkan bashannanaa dhufan maali Oromoo tana duruu harkan jechuudha. Amma state of Minnesota keessatti mana hakimaa waggaa da'itti afaan Ingiliziin beektu Oromoo jettaan yookaan nama afaan Oromoo beeku siyaama yookaan laayina irra sii kaayan. Akkanatti uummanni tokko if beekse habashaan kana du'a an waaniin ijatiyyaan arkee bakka hojii teenyaa gaafa afaan Oromoo barbaanna nama afaan hojaan habashaa fuulaa gurraachooma maalumaaf afaan habashaa jedhama afaan Oromoo ni afaan habashaan jedhu eenyummaa keetillee biyya alaa siinquudhaan jechuudha biyya tee keessa ta'uu dhiisi. Kanaaf Oromoon waan kana jabeeffachuun aadaasaa seenaasaa afaansaa maalummaa Oromoon qabu Oromummaa san dandamuudhaaf waraana bilisummaa Oromoo cinaa dhaabbachuudhaaf waraanni huyyoon jiraanne maalummaan Oromoon jiraatu Ameerikan Indiyan taaneeti karaarra jijjigaa jiraanne jechuudha. Baay'ee gaarii. Ulfaadhu baay'ee gaariidha. Mee gara dhumaatti yoon dhaamsa dhumaa daqiiqaa tokko sii kennuu koon dura dhiyeenya kana amma biyya alaa kana keessatti waan Oromaaraa kan faarsan illee jiru gara DC kana. Oromaaraan nutu qe'ee keenyatti ijaaree mana koottiin ijaaree keessattuu egaa miidiyaan koo adde saamiyaa keenya miidiyaa bilisaati xiqqoo adda ta'a kanaaf iyyuu gaaffiinsi cimee kanaaf kan jedhutu jira Oromaaraa natu ijaarrate warri jedhan jiru kana keessatti immoo caasaa mootummaa biyyaa fakkeenyaaf መደመር በተግባር አፋን ሳኒቲን አከጀራኒቲ ኦክን መደመር ኢናክሽን ከንጅሩ ኮሚቴ ታኒ ቢያላ ከነ ኬሰቶ ጂሚ ሶማት ከንቦባን ሚሴንሶኒ ፓርቲ ቢያ የሮማ ከና ኦሮሞ ፊጣ ጅሩን ይጅሩ ዱበቶታ አከሲ ከናፍ አምሰ ቀባት አምሰ ከያቹማን ፍራና ወሉማ ገለሞ ጉያ ሰነ ጉያ ወጠበጂ ጃአ ሰዓቲ ለማካተኒ አሃል አከሚቲን akka idil addunyaatti hubannoo kennuudha jettanii karaa kamiin isin hordofna waan akkas akkasii irratti waan nu yaadachiistu yoo qabaatte dhaamsa sachumaa yoo qabaatte wal keessa yoo xumuratte gama kootti dheera. Oro Amaaraa nuutu jaaree Amboo jaaramee waan jiru kana dhagee an dura saamiyaan an iftahuudhaan qaba an iftahu an Oromoodha. An Oromoodha nama biraati hojii jiraachaan tureesi jiraachaan jiraasi rakkoon qabu. Yoo waltaane waliin jiraanne waliin taane adda deemna ollaa nagaati jechuudha. Oro Amaaraa jedhan kun Oromoorra konfiyuushinii guddaa ka uume tokko kana. Namni kun maal jeemma duratti intarvii tokko irratti dhagahee amma biyya keessa bilisoomne namni uffata aadaa uffatee deemaa alaabaa qabatee deemaa bilisummaa warra kanaatiif uffata aadaa uffachuu fi alaabaa qabatanii deemuu qofa. Hangana ilaaluu dandeessa gaa sammuu jarran kana. Deebi'ee toora Facebook isaaniirra maaliin arge silaa goobanaan jiraachuu baatee Oromummaan arraboonnuun kun hin jiru je. Namni kun silaa goobanaan jiraachuu baatee Oromoonni garii Somaalee fi Araba tahanii silaa hafanii badanii je. Ana immoo deebiin koo jara kanaaf warri Somaalee yookaan Araba taatan jedhanii quba itti laatan kun silaa jiraachuu baate Oromoon Habashaa jala badee silaa irra Amaarawee deebisuudhaaf fitinaa taana silaa warra saniin nu dandami. Amantiin Oromoon alaa itti dhufte cufte kaan Oromoo if jala galchuuf kaan amantii tana fudhachiisu. Amantiilee san keessaa ta amanta Oromoo seef gootee jira. Jaalannu jibbinu fudhachuu maqamna. Amantii Amaaruma jibbarra amantii Amaara fudhachuu didee warri amantii Islaamaa gale hedduudha. San maal godhe akka Oromummaadhaan taa'u godhe. Warroottan kana gaafa cidha kiyya uffata aadaa uffadheetiin bahee bilisummaan uffata aadaa uffatanii cidha godhachuudha nama gariif alaabaa qaba. Bilisummaa jechuun akka itti hiikanni ulfaata. An guyyuma bilisummaa san ijaan harka achi booda jiraachuu illee hin barbaadu. Yoo guyyaan kiyya achi dura gahe hojii waaqaa keessan seenu. Bilisummaan aarsaan dhufa lafeen caccabee dhiigni gadi naqamee mucaan mati dheengadda agarsiista. Akkasi qaamni namaa ciccirameeti lubbuun namaa oduu ati kan agartuu baazuuqaan meeqa fuudhee wareegamni meeqatti kan namee dhufu. Kanaaf warra Oroo Amaaraa jiru kana har tokko dhagan kanneen dalayduudha. Dalayduu Habashaati. Dalayduu Habashaati. Yaadadhu warri isaati kun maal jechaa turan gaafa sochii qeeroo. Kana sirrii yaadachuun namarra jiraata. Warri goon kun Tigiree haasanii malee akka isaan goonu nutuun beeknaa jedhan. Exactly this is what it is.
Asin Oro Amara, asin Abran Tawaldan, Abran. Lame wal fuudhan dhimma isaaniitiif wal fuudhan. Lafa Oromiyaa fuudhu wal fuudhani. Waan akkanaa jira. Kanaaf xiqqoo dandeettiin isaaniitis waan niidha. Ammoo Oromummaan waan qoosaa ta'uu waan walitti dhiifnuu miti. Waan walitti dhiif. Namni akka dhuunfaatti waan fedhe ta'uu danda'a. Garuu waan sabaati irratti harka walirra dhiqachuu walitti hin dhiifnu. Gariin keenya mada qabna. Garii keenya keessa keenyaan nu dhukkuba. Waa hedduudhatti yaadanna. Silaa suuta walirraa deemnee gaariidha. Habashaa itti galuu mana isaanii galuu mirga isaaniiti. Garuu maqaa Oromoo xureessaa qabachaatii miti. Maqaan kun dhiigaan dhufe. Lubbuu itti wareegame. Xalayaa seentensii qubee afaan Oromoo qabdu kiisha namaa keessa arkuudhaan nama foon makiina hidhamee lafarra shorrofamaa ture magaalaa Haroomayaa keessatti. Dargaggeessa meeqa? Arra qubee itti bashannanne kanneen nuti lubbuu meeqaatu itti katimaate. Kanaaf warri kun boruufillee ni qaanyaa walii silaa suuta ja'aniin isaaniin ja'a. Kanaa kakara kaanii guyyaan kun Juun 6 guyyaa kana hayyoonni Oromoo hedduu argama. Aktiivistoonni Oromoo jiru. Abbootiin amantaa Oromoo jiru. Ajajoonni waraana bilisummaa Oromoo jiru. San waboo amma duraatis waboo dur warra arra dirqama isaanii raawwatanii arra qaamaan irratanii biyya ambaa keessa jiranis jiru guyyaa kana dubartoonni Oromoo afooshaaleen adda addaa namni Oromoo fi dhimma jedhe cufti ni jira. Dubbiin bakka kaleen jirtu. Dubbiin arra bakka baduu fi jiraachuu jiddu jirti. Waboo gargaaruuf miseensa dhaaba kanaa ta'uu qabu. Waboo gargaaruuf kanaan ta'uu qabaadhaa miti. Waboo gargaaruun dirqama Oromummaati. Dirqama tokko keenyarra jiru. Yoo sablira keessaa baala jenna. Kanaaf guyyaa san karaa Feesbuukiitiin ni dabra. Feesbuukii sagalee irbuu akkasumatti yuutuubiidhaan zuumiinis ni jira. Gaa guyyaa kana laallee wanni garii waan alatti jennu waan diinni firrinis dhaga'uu qabu garii keessa waliin jennu sa yeroo biraa keessa wal mari'anna amma waraanni bilisummaa Oromoo gargaaramuu qaban kun waan ifa waliin jennu diinaa firrinis waan beeku waan ta'eef kasaa akkanumatti taasisuuf dubbanna akka irraa qooda fudhataniin je ilmaan Oromoo bakka jirtanii addunyaa tana keessa especially United States, Europe, Canada, Australia bakki chapter hin jirre hanga xiqqaadha. Akkamitti akka tinnisa kana gootaniifis karaan itti walii himnu ni jiraata. Karaa mataa keenyaan qabnu karaa saniini wal hubachiisaa, wal beeksisaa deemnaa waan kana ganna tokko guutuudha itti jirra. Ganna tokko guutuu itti jirra. Arra garuu haalli biyya keessa jiru haalli uummata Oromootirra jiru ulfaachaa waan dhufeef lubbuu ilmaan Oromoo qulqulluu dilii takka hin qabne karaarra ajjeefamaa waan dhufteef waraanni bilisummaa Oromoo uummata keenya iyyanna waan jedhurraa dirqama isaanii raawwachaa waan jiraniif uummata isaanii gatti deeggarsa gaafachuudhaafi mootummaa biliyoonaan sossa'urraa waraana bilisummaa Oromoo akkuma 100 sossa'uutu irra gootummaas qaba, irra kaayoos qaba, irra dhugaas qaba, irra hinjifannoos mirkaneessuu ta'a. Poolisii isaanii yookaan federaal maarree jedhanii akka cabbii akka maali coqorsaa yookaan akka baala giriinii lafa guutan san ilaalina onneen keessan jirtu xaasaadha. Keenya garuu onneensa akka sibiilaati. Agartan sababni kaayoof wareegama malee garaafii miti. Viillaan gala BMW'n oofa miliyoon hanganaan fudhadhaa miti. An wareegamee sabni kiyya kabajaanaa jiraatudha. Kana ka waliin dhaammannu gaafa jaha bal'inaan wal agarraa. Beekan kanumaan dabarfadhaa ilmaan Oromoo bakka jirtanii nagayinni Oromummaa isin biraa jiraatu. Dhugaa warri dur ijaamtu wallaaltanillee arra haala Oromoo keessa jirtuuf ja'aati fuula banaan wallaalaa. Seenaa kaleen jiraannu arrarraa jalqabnee maal goonaa jennu warri kalee sababa adda addaatiin adda fagaanne arra dirqama waliin nu deebisuutu jira. Harreen ilkee wal dhooyteef maal jee Oromoon harreen wal dhooyteef ilkee walirraa yaafuu jira. Lolli keenya lola keessaati. Keessaafuu lolli qabsaa'oota lola hundeetii miti. Lola aaraati waliin mufii. Mufii teenya san garuu kan gidduu balleessu arra waraana bilisummaa Oromoo. Fayyaa ta'e beekan. Hedduu galatoomii adde Saamiyaa keenyaa hedduu Oromoon si jaallata hundi keenya si jaallanna kana beektaa gaafiif deebiidhaan si eekkamsiifnee sitti cimsinuun keenya immoo cimtuu waan ati taateefidha.
baay'ee si galateeffannaa ulfaadhu ammallee gara fuulduraatti yoo namoonni deebi'an dhiyeessaa jara warra taaksii foorsii kana ammayyuu gaaffii gaafannoo isaan jedhanii gaaffii ciccimaa baaseetan isin gaafadhaan akkana jalaan baqanne abdiin qabaa. Baay'ee fayyaa ta'ee nagaa ta'ee egaan daawwattoota keenya waxabajjii waaree booda koree deeggarsa waboo idil addunyaa akka waliigalaatti kallattiidhaan laayivii sabaaf hubannaa kennuudhaaf hooggantoota warra biyya keessa jiranis warra ala kana keessa gatii gurguddaa kaffalanii jiranis keessummoonni adda addaa haasaa hubannoo hin taasisu hundumti keenya wal argaan achi gaafa waxabajjii waaree booda sa'a lama irratti hundi keenya wal argina guutuu addunyaarraa jechaadha. Hundi keenya achirratti wal ilaallaa wal hubannaa hooggantootaaf qabsaa'ota keenyas waa isaan jedhan waan isaan nu gorsan waan isaan dhaammatan walii wajjiniin teenyee ilaallaa. Daawwattoota keenya adde Saamiyaa guddifne maqaa keessaniin hin galateeffannaa sirba warraaqsaa kan nagaattan isiniin jedha nagaatti.